Hai hojii shakaalota kottaa laalaa dhugaa rabbi yookiin hojii qimamochii mana madaamii jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanaala kootii kan biyya keessa kan biyya alaa bakka jirta itti nageenya waaqayyo isin haa baay'atu. Akkam jirtu kan obboleettiin keessa nagaa guutuun qabasaniin jecha egaa hordoftoota kokottaame waan hojjennu namoonni baay'een maal hojjetti ijoolleen biyya alaa jedhu daa'ima qofan guddisnu mana qofan qulqulleessinu nyaata qofan hojjennu. Waa hedduu hojjenna akkasuma immoo hin beektanii yeroon kun yeroo ramadaanati waan ta'eef bagatti isin ga'e ijoollee musliimallee isiniin jechuun jaalladha obboloota koo dhugaa dubbachuudhaaf akkuma argaa jirtani egaa doolaabbii keessaa gadi guuree qulqulleessaa jira jechuudha. Akkuma argaa jirtan kun doolaabbiin isa kanaadha qulqulleessaa jira kunooti isa kanaadha qulqulleessaa jira jechuudha. Isa kana qofaa miti isa kanallee jechuudha. Walumaan qulqulleessaa jira isaanitti kanaadha qulqulleessaa jira jechuudha. Akkuma argaa jirtan kunii qulqulleessaa jira jechuudha. Kanneen immoo akkuma argaa jirtan immoo kanneen qulqulleessaa hiiqaa isaatiillee itti deddeebisee jira jechuudha. Hajja banii taasisaa agarsiisa. Kunooti akkuma argaa jirtanii kanneen qulqulleessee itti deebisee jira jechuudha. Hiiqaa meeshaalee addasii galii kanatti jechuudha. Kunooti maankaawwanis wanti adda addaa jechuudha. Inna akkuma argaa jirtan kaakunooti ilaale maankaawwan wantoota adda addaa wanna isa barbaachisu hundaayyuu qopheesseera jechuudha. Kun ramadaanaaf qophaa'e jechuudha. Inna kun immoo keessaa gadi guurramee ganaa ol deebi'a jechuudha. Kan gatame kan isaan hin barbaanne ganaa madaamii koo gaafadhee kan isheen barbaaddu olan deebisaaf kan isheen hin barbaanne immoo kaartoonitti godheetanii namaa geessu jechuudha. Amma kaartoonii 4 namaaf geessuudhaaf qopheeffamee jira jechuudha. Kan kaleessa hojjedhee kun immoo har'a jechuudha. Kunis kun akkuma argaa jirtan gadi guuree jira. Kan isheen as keessaa barbaaddu olan galchaaf kan isheen hin barbaanne immoo kaartoonitti naqeetiin gataan namaan gatamu namaaf geeffamaa jechuudha. Akkuma argaa jirtan kun meeshota jechuudha hedduu takka. Yaa Rabbi koo maan akka godhan hin beeku kana malee ijoollee waan hin maalis akka isaan godhan hin beeku kana malee ijoollee maartii beerranii odoo haga kana olaranii sarratanya dhabrii dabalanii maaliin godhame kidaaniin kun ni faame ijoollee kidaaniin kun ni faaga kudhanin ta'a jechuudha mana kana jechuudha kudhanin ta'a ala kanan kunni deessumaa kunni sisumaa kunoo kunni sisumaa. Akkuma argaa jirtan kunoo gamanasi kunoos illee hin jira jechuudha. Rabbi kudhanin ta'a jechuudha kidaanimti kunoo maaliin godhu kun immoo gizaaziin kun likkuma qabu kunoo mana kana jechuudha kunneen illee gizaazuma kunneen pilaastikiidha jechuudha likkuma qabu waan hin godhu hin beeku waan hin godhanii hin beeku dhugaa Rabbi dubbachuudhaaf akkuma argaa jirtan kunoo kun maaliin godhu mee kana malee maaliin godhu ijoollee. Ana ajaa'iba beekist ittuma bitaniituma doolaabbii keessa kaa'u malee wanti faayidaa tokko qabu. Kuni kanuma qofa lamaan qofa keessaa gadi kanaafi tana qofa keessaa gadi guurrame malee kan kaawwanii miti jechuudha. Kaawwan garuu guurrame galcheetiin jira olii jechuudha. Kaawwan as kaakkalee jira jechuudha. Akkuma argaa jirtan as keessaa illee kaleessaan gatee waan uummatii miti as keessaa gatee kan hambifamu qofa hambisee asirratti ol galchee jechuudha. Akkuma argaa jirtanii jechuudha. Kanallee immoo kan keessaa gatamu gatee kan hin barbaada jettee as kaakkalee fi jira jechuudha. Kun iddoo kanatti akkuma argaa jirtanii jechuudha. Sanitti agarsiisatan jira akkuma argaa jirtan jechuudha kanneen jechuudha. Kanneen immoo ganaa keessaa amma maxarti jechuudha. Akkasuma immoo kana wannoo kana na sodaadha hin kufaa beektanii yoo nan bane wannoo doolaabbiin kun jechuudha. Kun akkuma jiru aaddisii qofa waan ta'eef kun aaddisiidha kaartoonii keessa jira yoo hin buqqaane waan ta'eef akkasumatti itti galchee ol kaa'ee fi jechuudha. Kunneen kaaganaa keessaa maxaramee gatama kunneen illee shiniiwwanii akkasuma shinii shaayii fi shinii bunaa minaa kun immoo siiniyaa minaa jechuudha. Kan barbaadduun barbaadde kan hin barbaanne immoo nan gataa jechuudha. Innaa akkasii siniin jedha kun kanneenis ganaa keessaa gata kunneen shiniidha. Akkuma argaa jirtan kunneen shiniidha kunillee shiniidha kaartooniidhaan jira. Akkasuma siniin jedha kanneen immoo qulqulleessee galchee jira wanta keessaa gatamu kaleessan keessaa gatee kaan immoo ol deebiseera qulqulleessee jechuudha. Hunda isaatu ol jedhee jira jechuudha. Akkuma argaa jirtanii kun olaanaa keessaayis kan gatamu gatee shiniiwwanii kan ammoo shinii immoo kunneen kan ittiin dhugamu kun kan immoo ol kaawwamu kaartoonitti nama jechuudha. Kan gatamu gatamee kan immoo ol deebi'ee jira jechuudha qulqulleessee akkuma argaa jirtanii. Inna akkasii siniin jedha kun immoo iddoo kan nyaataa qimamoota illee hunda isaatu ol kaa'ee waa hunda godhee fi jira jechuudha.
doolaappiiwwan kaawwa sirreessee jira. Kunneen immoo iddoo nyaanni waan tokkotti godhamudha. Innis sirreessee fi jira hunduma isaayyuu. Kunneen immoo iddoo dallaa naamna jechuudha. Hunda isaatu sirreessee fiitiin jira jechuudha. Akkuma argaa jirtanii iddoo dallaawwanii hin gatamu bakka kan gatamu gatame kan hin gatamne immoo hin ta'a jechuudha. Kunneen immoo jookiiwwanii innis qulqullaa'ee ol galeessi jira jechuudha. Iddoon kun immoo maankaawwanii wantoota burcuqqoo adda addaati sun as keessa jira. Kunis immoo maxaramee qulqullaa'ee asitti galee jira jechuudha. Akkuma argaa jirtan kun immoo peestaalota kan nyaata maramuudha. Immoo ani godhatan kun immoo kun iddoon kun kan wannaati jechuudha. Akkasitti qulqulleessinee xumurree jira jechuudha. Kanas kun immoo ganaadha. Kunis qulqullaa'ee jira. Akkuma argaa jirtan kana kunuuti meeshaa keessaa gaggatnee irra jechuudha. Kallee tuulamee jira iddoon kunis keessaa gaggannee jechuudha. Walumaa galatti kana fakkaata jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana fakkaata. Amma kanammoo ganaa amma dhufte ishiin keessaa maxaratti. Ani immoo kan ishiin maxarte olan deebisaaf. Kan ishiin hin barbaadde olan deebisaaf gara doolaappii kun banamee jiru. Kanneen lamaanitti kun olaa agartanii banamee jira doolaappiin kun lamaan amma jechuudha. Booda isinitti agarsiisa. Kaartooniiwwan ani itti guuree alan godhee jira jechuudha. Ganaa namaaf geessama malee hin gatamu. Namaaf geessama jechuudha. Maaliif meeshaawwan addisiitu keessa jira jechuudha. Dhugaa dubbachuuf meeshaa addisiin illee baay'eetu jira jechuudha. Akkuma argitan kunniin kalaas doolaappii hundisaa ka fooqii kunneen hundisaayyuu qulqullaa'ee jira jechuudha. Kun hundisaayyuu qulqulleessee waa itti galamu galamee jira. Kunniin illee meeshoota addisiidha. Kaartoonii keessa jijjiruudha. Wannan qulqulleessuun qabu jechuudha. Qulqulleessee jira dura. Akkuma argaa jirtan kun immoo pilaastikiiwwan tokko keessa gootee ol keessu wantoota pilaastikiidhaan naqamuudha. Qulqulleesseera. Baqa xumuramee jira jechuudha. Akkuma argaa jirtan hundisaatu kunneenis jechuudha. Amma kanaafu doolaappii kana lamaanii amma isiitu dhufa. Ganaa ishiin dhuftee immoo hiiqaa ishii maxarattuun olan deebisaaf kan ishiin immoo hin barbaadu jette kaartoonitti nam'ee namaaf geeffamaa jechuudha. Na akkasiin jedhe doolaappii lamaan tana keessaa kun hundi guurame. Doolaappii lamaan tana keessaa iddoo banamee jiru tana lamaan keessaa tanaa fi tana keessaa hiiqaan kun hundi meeshaan kun hundi guurame jechuudha. Hanga kana maaliif sararatanyaadhaaf hin daballe damuusa kana bitanii agagatan jechuudha. Mee maaliin godhu kana maleetti fayyadamu mee masaayinii kun hundi isaatu hin jira. Addisii amma lammata bitti adiiwwan amma isinitti agarsiise kan doolaappii keessaa jechuudha. Isa kana dhaqaa isinitti agarsiisa. Isa kun amma gadda bitame jechuudha. Ani maaliin akka isheen gootu hin beeku. Kun jechuudha. Maaliin gooti? Waanuma godhanii hin beeku. Looga sararatanyaatti dabalanii hoo. Kunoo saayinaanni kunoo walitti tokkichuma galiiwwan hundisaatu yaada halluun isaa adiidha malee sun adiidha. Kun immoo halluu qaba, halluu biraa qaba jechuudha. Kun hundumla saayinoota illee hin qaba, waan hunduma isaayyuu hin qaba jechuudha. Kun faa baay'ee bareedaadha iyyuu. Akkas isin jedha kun ka shoorbati kun itti jiru kun jechuudha. Kun immoo kas halaati, kun immoo kan mokoroniiti, kun wantoota adda addaatu jira hundisaatu kophaa jira kun haala. Kun kan immoo saayinii fakkaatu sin jira jalatti jechuudha. Waan hundasaa qabamoo kun kasin ajaa'ibu keessa hanata baay'ee tokko qaba jechuudha. Akkas isin jedha obboloota koo kan illee hin qaba. Akkuma argitan maankallee hin qaba jechuudha. Maankaa ofii isaatii illee hin qaba kun jechuudha. Baay'ee tokko qabaayyuu waan keessatti kan keessan godhe jechuudha. Innaa haga kana walitti guuranii sararatanyaadhaaf yoo dabalan maaluma ta'an jedhee bare. Sararatanyaadhaaf yoo dabalan maaluma ta'a. Innaa akkas isin jedha obboloota koo yoo kidaanin kun silaa kidaanin kun mana fudhatee iyyuu illee bakkuma inni godhamu iyyuu beekamu. Dhugaa manni arabaa kun wanni manni arabaa baatee deemu biyyi tokko baatee deemu dhugaa rabbi. Maali kun dhugaa waaqayyoo hin osoo isinitti agarsiisa isiniif waraaba viidiyoo jechuudha. Kan kaartooniiwwan jechuudha. Kaartoonii 4 kaleessa kanan baasee kaartoonii 4 alan godhe jechuudha. Namaaf geeffama baasee jechuudha. Kaleessa immoo akkuma agartan gammaan kanneen qulqulleessee keessaa gaggatee kanneen jechuudha. Isa keessaa baasee jechuudha. Har'a immoo tana lamaan keessaa yoo kuni ba'u hedduu takkas bakka maali kun hin jedhe bakka hiiqaa maaliin jedhee kan hiiqaa wal guurtan dhugaa rabbi. Haga kana biqaa xiraatii qabu qofa kan manatti ittiin hojjetattanii fi kan xiraatii qabu akkasuma yeroo keessummaa dhuftan jettanii lafan godhattanii kana maaliin goota walitti hartanii jedhe. Hinuma haru bar
dhugaa obboloota kophee hedduudha barkaleessa gatee jechuudha rabbi akkuma argaa jirtan qo'aa fachaa kanallee isinitti agarsiisa. Kana keessaa hiqaa hedduun gate kaleecha jechuudha. Hedduu tokko hin gate kanu kunniin immoo kan siiniyaawwan kan haalli minaamin irratti hojjetamu keekee minaamin irratti hojjetamu jechuudha. Inna kana fakkaata siniin jedha obboloota koo kanaaf obsa sinii haa kennu waaqayyo sinaa jabeechuu jabaadhaa. Sa'aatii ramadaanaa kana baay'ee ulfaataadha maamati jabaadhaa waaqayyo sinaa jabeechuu siniin jedha kunuunsi burtee mudhii hidhattee kaatee siniin jedha obboloota koo akkasitti kunoo biizii taane kaawwan xarabaa hin dhumtuu siniin jedha. Mee koottati warri maal jetti ijoolleen biyya arabaa jettan koottaa daawwadhaa viidiyoo kana wanta sinitti agarsiisna dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Innaa akkasii siniin jedha obboloota koo waaqayyo sinaa gargaaruu jabaadhaa hojjedhaa. Homaa mati ijatu sodaattudha malee ijji kun sodaatti malee harki gootaa jabaadhaa homaa mati. Namni gaafa hojjetellee ispoortii namaa ta'a hojiinillee taa'urra immoo hojjechuutu irra bareedadha. Waa hundumaaf hojjechuun immoo fayyaadhaaf illee qoricha maaliif isaan iyyuu hin beektanii akkuma beektani isaan waan hin hojjenneefuu baay'ee waan hin beektan namoonni asii irra caalan dhibamaadha irra caalan hin dhukkuba jechuudha. Maaliif nyaatan hin rafan nyaanni sun immoo dhaqee dhukkubatisaa jechuudha. Kanaaf immoo nuti osuma nyaannaa miti osuma nyaanne iyyuu nuti hin hojjenna waan ta'eef nyaanni suni homaa wanni gochuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf nuuf fayyaa guutuu qabnaa galata waaqayyoo jabaadhaa isiniin jedha faaxochee koo qimamochee koo waaqayyoo faanaa ta'uu jabaadhaa isiniin jedha. Irra deebiidhaan immoo ijoollee musliimaa obboloota koo bagatee siin gahee kan bararaa siin gahee gireedis sinaa ga'u isiniin jedha. Galatoomaa ulfaadhaa waaqayyo si hojii yaa ta'uu akkasuma warroonni immoo chaanaala kiyyaa isinitti tolee viidiyoon kun laayikii shirii naa gochuudhaan na jajjabeessaa na bukkee jedhaa isiniin jedha. Galatoomaa ulfaadhaa mudhii hidhadhee kaakaa ammatti.